Harka fuunee akkam jirtu nagaa keessanii bakka jirtan hundumaatti nagaan waaqayyo karaarra waaqayyo isiniif haa baay'atu. Har'a viidiyoo biraa qabadhee dhufeera. Waan ani hojjechuu barbaadu har'a qaaraa daakkachuun barbaade yookiin qoqqocaa daakkachuu barbaadeeni sana daakkachuuf wanti na barbaachisu as kana kaa'adheen jira. Qaaraas kanatti qopheeffadheera. Ishee xixiqqoodha. Baay'ee guddisheen kuni carraa ta'ee diimaa wal keessa jira malee magariisa duwwaadhaan kan hojjetamu. As kana baala dimbilaalaan qaba. As kana zinjibila jira, qullubbii adii, dugunoo nanui masoobila lama afaan Amaariffaatiin ashaboo as kanaan qaba. Dugunoon as kanatti qopheeffadhe gogaadha akka carraa ta'ee jiidhaa isaa hin arganne. Yeroo baay'ee qoqqocaan gaafa qopheeffamu wantoota jiidhaarraati kan inni hojjetamu. Yoo dhammes garuu wantoota gogaadhaan naannoo keenyatti waan margannu gogaadhaanis hojjetachuu ni danda'ama rakkoon qabu. Kanaafi ani kanaanin hojjetachuufini gara hojii isaatti waliin adeemnu waliin tura. Egaa kunooti qaaraan qopheeffadhe akkasitti maashina kanatti naqadheera daakkachuufi durii yeroo daakkatan qaaraa dhakaa irratti kan inni daakamu. Haa ta'uutii amma garuu yeroo jijjiiramee akka kanaatti waan nama bulleessuun bulleeffachuu hin dandeenya. Qimamiin qopheeffadhe walitti makadhee akka kanatti naqadheen jira. Amma nan daakkadha. Wanta ani silee irraanfadhee yeroo qimamii kana yeroo qaaraa kana daakkannu silaattamatti itti naqamaa irra see keessatti jashee isheen baafattu jashee sanatti cicciramee itti naqama. Sana wajjin kan inni daakamu. Maaliifi wantoota gogaadhaan yeroo hojjetamu badaan beeku garuu yoo dhabne sanaan hojjechuu dandeenya rakkoo hin qabu waan ta'eef malee foolii isaa kan urgeessudha wanti barbaadamu. Kanaaf kan nuyi itti dabalannu yeroon argemmoo ani daaknee namoonni baay'een keenya itti fayyadamna waan ta'eef dhakaa irrattis daakamaa yeroo daakkannu yeroo baay'ee kan nuyi fayyadamnu ija ishee xeenaadama ija isheeti dimbilaala baalasaa dugunoos mataa ishee irraa kan jijjiirtuutti dabalama. Qullubbii adii, zinjibila warri kun yeroo baay'ee kanaan fayyadamna. Qimamii garaagaraas gargaaramuun hin danda'ama wantootuma argatame jechuudha. Garuu caalaatti kan hin beeku kanaan kan inni hojjetamu sana keessaan kan inni argatiin hafe waan hin qabuufini maqaan dhayini nafeef hin kaase akka kanatti daakee bulleeffadheennan walitti deebina. Kana qoqqocaa kanaa jechuudha. Yoo akka sadaqaatti daakanii bullinni isaa garaagaradha xiqqoo maashiniidhaan yoo madaakaniyyuu akka sadaqaatti daakamee ta'uu hin danda'u. Haa ta'u malee garuu qopheeffachuun hin danda'ama. Inni guddaan qopheeffachuudha. Akka inni yeroo dheeraa magariisa ta'ee nu turu yoo barbaanne fakkeenyaaf qodaatti naqnee firiijii keessa kaa'anna waan ta'eef hojjenne maal gochuu qabna abiddarra goonee biradistiitti zayitii xiqqootti daballee danfisnee
xiqqoo ho'isneetuma kaa'achuu qabna. Maaliif bifa isaa qabatee bifa magariisummaa isaa qabatee yeroo dheeraa nu turuu danda'a waan ta'eef akkas gochuun hin danda'ama. Sanallee godhachuu dandeessu namoonni qopheeffatanii bifa isaa qabatee akka inni nu turuuf jechuudha. Galatoomaan isiniin jedha.